Bismillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Kunoo daawwattoota keenya marsaa lamaffaa walitti deebinee jirra. Waan nu dhalaal. Jimaa duraan bakka irraa qotaluun anjaaniin kataaraan nutti heddummaatteeti. Wal keessa waan natti narraa dhaamte jechuudha. Narra laayinaa gaa. Lammiin biyya kun yoo feetes madduma kana dhugdila. Bakka qulqulluudha. Waa takka. Waa takka gaa waa takka wanni isa waa isa godhan jirtu. Haaluma kanaan gaa guddaan inni kunis gartee keenyuma alhamdulillah. Duuba rabbiin akaakuu kiyya gartee Muhammad Abdullah rahmata haa godhuufi. Wanni gartee abbaan ilma irraa dhaalu tokko yoo jiraate qabeenyuma. Lafa bal'oo tana kophaa isaa kun olaanaa irra deemuun isaatu ulfaatu kana kophaa isaatii gaarreen kana jala amma ni dhiifame egaa namni bishaan maagadaan maali mootora nu baasu ture obaasaa kunoo achi jalarra laal qarree tana jalarra asiin akkanatti kophaa isaa magadoo oofaa ture. Injiinar ajaa'ibaa ture. Rahimahullah. Boo maa godhu jirtan isin? Warra isaati? Qeerroo wacce garsaati? Footoo koo beetanii? Footoo kaatanii? Mee ol kaa dhaabbadhaa. Mee ol kaa hoo? Eh? Asuma keessatti dhaabbadhaa. Isin fuuti. If laal mees keessatti. Mee? If agartanii? Mee eenyu kun eenyu? Maqaa keessanii fi maayuu? Eenyu fa'aa keessa jira? Gammachuu fa'a. Haay? Gammachuu fa'a. Mee wallaahi jee. Ah, isin quraana ni qaraatanii? Quraana moo? Een kara. Eessa qaraatan? Mana ganda kan. Eenyu isin qaraayisa? Sheessoo. Shoossoodha? Eessa fa'aa qaraatan? Eessa fa'aa qaraatan? Quraana. Bakka tam geessan? Nuti moo. Eh, Kunoo bismillaa seenu jira. bismillah seentanii? Seenu jira. Mee wallaahi jee. Wallaa. Ati hoo? Qara. Maaliif hin qarayin ati? Kabira waame? Ana. Hin qaraatu ati? Hin qara. Quraana qaraa egaa dhageessanii? Laal quraana yoo hin qaraan bakka gaariin ta'u namni. Sheeka cimaa taatanaa qaraatii yoo hin qaraatanii? Ni qaraane. Bakka qaraatillee qaraa. Doktora Kutaa afuriin qaraa. kutaa afur qaraata. Bakka tokkoffaa boo qabdaa. Meeqaffaa baatee warri gaddaa? Lammaffaa afuraffaa. Quraana jabeeffadhaa. Tokkoffaa baasa. Ayyee. Bakka nagaan turaa. Kun laal footoo isin kaasee jira gartee. Jabaadha. Kunoo lammii teenya dubbisne. Egaa maal goona egaa. Namoo ijoolleen tun amma hin beekamtu. Hin beekamtu ijoolleen tun gaa gartee waan si ajaa'ibu. Kanumaa booda magaalaa galee baalaatti ta'a. Kanumaa booda gartee baadiyyaa xiqqoo akkanaa sana keessa dhalate. Biyya bulchuu ta'a. Waa'een carraa kun hin beekamu. Asitti dhalachuun gartee hiree teete fuulduraan murteessitu. Bakka rabbiin keessiif qote jiraatta. Ijoolleen tun ammoo dhukkee tana keessa laga kana keessa jireenya rahaa jiraachuu jirti. Waan akka cinqii hin qaban. Bobba'anii galan. Ganama isaa nyaata nyaatee ba'ee galgala isaa galee hiraata isaa nyaatee rafe jechuudha. Mee kana gaa'ee deemsa itti fufuu jirra. Kunoo tunis teenyuma laa iddoon kunis idduma jimaati teenyuma. Okay, nagaan tura gaafee. Amma kana xiqqashoo daandii ilaalla. Daandii makiinaatiin nu fafa. Laga kana keessas akka agartee haala nu mijate kallattiidhaan iddoo teenyatti karaa makiinaa dhaquu nu godhuu qabani. Itti yaaduu qabdan jechuudha dhimma kanaas. Lammii tiyya tanaa wajji akka waliin ziyaare nan godhina. Amna kiiloomeetira 3 moo akkana na deemsisa lafa. Kanaa itti naa yaada jechuudha. Galatoomaa.